Kunoo akkasitti daawwattoota fi kabajamtoota seen kottu ustaaza. Birraadhaa fi iftuudha baasuudhaaf deemaa jirra anaaf. Banaa banaa. Soosnaa soosnaa. Sheekni noo? Eh? Mana jira? Hordoftoota gaafa nu dhumne jirra abbuma fedhe sheekh abdiin irraan dalaynu mana jira jaanii ahoo shukuxii fiddeeti. Fiddee? Naaf fidaa saayiboota kiyyaa nama nama shan hojjaa yaa'aa jirra. Saniif hordoftoota fi kabajamtoota keenya fuudhi furmaatee bira geessii horii jettanillee micci'oo tana ustaazaa tana fuudhi furmaatee geessii Ibraahim jettanii turtanii ustaazaa furmaatee isaa furmaatees iftuudhaas nama cufaa isii fuudhee tubaan geessee baasaa. Saniifuu isin du'aa nu bira dhaabbadhaadha. Ustaazaa dhaabbadhu amma. Akkasii kun gara mana sii dhiyaannee jirra. Iftuu deemnaa. Iftuus birraas waliin dheeraa jetteeti waadaan haagaltee jirti. Nama Faatumaa teenya dhuftee jirti laafun akkasii mudattee laala akkana godhanii caccabsaniiti. Caccabsanii miila sii hunda kun uummanni daakanii amma kun tarkaanfachuu dandeessuu kana mudattee kun laala miila sii. Wallaahi fittee? Eh. Gana dura. Fittee? Eh. Baasii haa shukutii harka baafadhu shukutii harka baafadhu qaati. Birraa jiraate hordoftoota keenya birraa ka'ee birraan jiru dhufnee jira kunoo. Miila kana agarsiisi daawwattoota keenya. Kunoo miila sii argaa Ustaaza irraa qabate. Kunoo argaa. Naasuu gaafa sanaan kuftee eega kuftee kunoo hin kaane kunoo hin dhukkubsataatti jajjabaadhaati du'aaidhaan ilma namaa sababa nu cinaa dhaabbaddaa jajjabeessaa. Atummaan rabbi zajaa keessa yaa kafalee ustaaza. Akkana bira dhaabbattee obboleettii tiyya Fayyaadha. Jirtu. Obboleettii tiyya naa baasuu keetiif galatoomii ulfaadhu ustaazaa teenya na bira dhaabbattee hedduudha na bira dhaabbattee. Galatoomaa isin jedha. Galatoomii siin jaatii saniifuu gaa iftuus ni baaftaa gaa kumeef qabda rabbi siyaaf qabu. Inshallah biizinillah. Amma takkittiin natti haftee iftuutii fi ta furmaateetii daawwattoonni keenya kana jiranii. Daqiiqaa misa qonditti kun fayyakuun itti baati inshallah. Egaa kunoo Faaxumaan kana jirti ilaalaan isin jedha kunoodha. Badaa dhukkubsataatti kunoo. Asumarra keewwadhu asumarra keewwadhu. Bareenaaf na daawwattoota Hin kiyya. fayyiti hin fayyiti inshallah. Dirqin yeroo jedhan kana godhanii barsiidiitti godhanii dadhabnaan. Waa tokko wanti fayyadan hin jiru. Isaanumatti deebiti wanti balaa shirkiin uudii maarreen jaanii warri harka tumu hundiyyuu egaa sunnaan nabiyyi keenya babal'ate maashaallah. Akka ajaa'ibaati diiniin keenyas babal'ate. Daawwattoota keenya salaanfadhu meetummaa yaa bahe. Rakkoo sirra dhuftee sitti himi. Rabbi keessaa si Akkam baasee. baroo jirtaa? Akkam jirtaa? Ustaazaa tana rabbi gaditti galatoomfadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalattoota keenya gaammaan tana kunoo mana ustaazaa deemeetiin ustaazaa teenya fidee gaa sheektitti fidee Faaxuma mana galchinee dheengadda galchinee ammaan tana gaa ustaazaa du'aayii hangaafee atti gootu jeetiin mana sii deemee ustaazaa fidee kun amma taaskii irraa gabuunee makiinaa irraa buunee dhaabbachuu jirra. Amma gara manaa deemuudhaa deemna anaaf ustaazaaniiti saniifuu du'aayii nu godha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya nu faana turaadha. Ustaazaa dubbadhu kun ammaatiif gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota jaalattoota keenya akkam jirtu fayyaadha nagaadha jirtu. Akkami bakka nu jiraattanii ammallee waggaa egaa jaalatamaa akka jiraannu wajjin hedduu qabna. Gara mana Faaxumaa kun obboleettii Faaxumaa nageessaadha. Amma Faaxumaa galchee waa'ee godhee waan adda addaa akka akkasitti wajjin goonee gammachuu wajjin arginaan isin jedha amma gara mana si adeemaarra. Insha Allahu ta'ala abdii guddaan isinirraa is qabaa irraa is qabaa rabbii kiyya tokkicharraa is qabaa. Egaa namni rabbiin qabu waan dhabe hin qabu waa hundaaf iyyuu nu wajjin jiraadha. Nu jajjabeessaan isin jedha insha Allah amma gara mana si adeemna insha Allah. Saniifuu gaa kabajamtootaa fi jaalattoota keenya gaa warreen ustaazaa nama gaarii miti yoon tuni rabbi umrii haa dheeressu. Osoo ustaazaan tun magaalaa san keessa jirtu sheektittiin tun magaalaa san keessa jirtu akkamitti namoota meeqa siiriidhaan dila san akkas godhan isinitti eegdanii saniifuu du'aa'iin teessan taatee jirti. Saniifuu warri jettan kun ammaan tana anaa fi ustaazaanis hojii deemu jirra. Saniifuu ustaazaan du'aa'iinsi wanni isin dalagaa jirtu waan gaariidha. Saniifuu nu faana turaadha. Akkas jenneeti isinitti himannaa daawwattoota fi kabajamtoota keenya. Ustaazaan gaa du'aa'iinsi dhugaadha. Isin gaa tarabbiitiin rabbii tokkicha irra kaatteeti quraanuma rabbiitiin deemti. Nutillee duraan akkanatti hin beekne ammaan tana harkinee itti amannee gaa isin wanni isin dalaydu du'aa'iinsi du'aayuma qulqulluudha. Akkasi gaa sababuma gaa isitti dheyne amma Faaxumaallee uummata siirii akkasitti dalagee dhamaasaa jazbeessaa ture san akkuma isin mana seentee quraana rabbiitti qaraatee du'aayii gootee akkasitti isin mana galchitetti wanni san hundinuu bishaan itti rabbiin itti naqee du'aayinsii taatee Faaxuma baafne amma gaa gara mana Faaxumaatii ustaazaa fuudhee deemaa jira. Amma Faaxumaa irra dheyne manasitti du'aayii itti goonee obboleettii tiyyaa achi booda karaa iftuu amma kana booda iftuudha deemnaa du'aayii godhaadhaa iftuus ni baafna insha Allah. Si adeemaa irra gara mana si seenaa irraa jajjabeessaan isin jedha. Eewwa amma gara kun mana Faaxumaa. Seen ustaazaa kottu. Dhukkubaa mana siree keessa ciisaa jirti. Amma ni kaatii kalaas nuti amma mana dhufnee seenaa jirra. Saniif hordoftoota keenya egaa ustaaza kottu seeni galatoomi kaatis dararree jirra. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi sajaa keessa yaa kafaluutti gaa waa hedduun hojii taatee. Miti wanni feetu yoo jiraatte har'aan tana wal dura dhaabbannu wal takka wanni sodaa takka jirtu. Takka jirtu amma ni baafna. Haasa ibsaatis. Ibsa haasa yaada kee kanadhu. Ni baafna nuti. Bakka isaan jiranii baafnaan sin jee. Atoo Jamaal. Qaawwa isaan jiran nu laale. Qaawwa isaan jiranii qaawwanni kun gantii kana maa dheene dhiyaanne kun hoolaan asumaan achi seenna fakkaa kanaan. Birraa baatii meeqa dhabamsanii nama biraa dhabeetiin dhiyoo tana cufa diyyaabu siiriin godhee dhamee ciisu jira. Arraan tana gaa ibsaa fi Jamaal saayiboota kiyya hunda fuudheetiin achi deemaa jirra. Nu faana turaa hordoftoota keenya nu hordofa. Ni baafna amma baafna. Bakka isaan jiranii amma baafna goda isaan jiranii goda. Mee isin birraa baatii Biyya tana jira. oo sheekha falfalaa fi siirii nama godhu biyya tana guutee mee ta'u. Sudaanii moo? Suudaanii jira magaalaa goballeessanii bara. Amma birraa horroo baatii takkaa fi baatii lamaaf yaana kun dhabamsiisan birraa. Ni baafna amma baafna achi aaneeti. Isin birraa agartanii dhiyoo tana takkaa mee jetti. Kaan agarree. Haya ibtuu dhabamsanii kun amma ijoollee kophaatti yaan bira jira akkasumatti obboleeyyan kiyya akka rakkoo jajjabduu keessa jirra. Uummanni kun haadha ilmaaniitii fi birraa waliin dhabamsanii faatee obboleettii tiyyallee kun har'aan tanaan namatti gadhee mixiyyoo sheektitti ustaazaa isiidhaan dhaqee baase jeeni sheektittiin san rejim maatii akkasitti dheeyitee faatee amartii sanarratti isiin dalagamtee faatee illee isii dhaqee baasu jira. Baase jeenitti biraa deeme akkasitti isii mana garseetiin biraa gad deebi'ee isii dhaqee baasu jira sanii hordoftoota keenya nu faana tura. Sheekni kun nama akkamii? Oo sheekha jazbaa Umar jedhiin gurbaa Umarii fi Junayd jedhiin san daawwattoonni isaanii horii iftuu fi birraa fi haatuma harkaa qabu jechuu jiran. An falfala na godhanii na dhama kan isaanitti hin beeyin. Ati hin beektu gaa isaan? Hin beeku ani isatti hin beeka isaan. Amma ol Falfalaa fi siriin na dhamaasanii uummanni hin beeka kaa duraan. Barana zamata guutuu akka malee na godhaa turan. Namoota hin beektu irra olaalte. Siriin na godhaniitiin ammaan tana bayyana dheefifu. Amma raayinaa fi bakka isaan jiranitti ni beekna. Ni beektanii beekatan jiran. Akkana godhanii mana. Akkana moo akkana? Mana moo? Asiin ol gara mee kottaa kottaa asiin se'a. Kottaa. Kottaa. Kottaa isin nafaan deema achuma deemna kottaa nu. Warqii amaa rabbiitti. Ni baafna ni baafna. Maal baafna. Uummanni mana jijjiirachaa deemaniiti yoo qabbar mana isaaniitu hin beekani. Turree san qofa. Turreen moo? Turreen kun laal naannoo ammaan tana asiin ol yoo jiru kan agartanii mi? Laa manni bakka makiinaa sanii raanii akkasii labbaa deebiin ammas. Egaa hordoftoota keenya. Kun nama meeqa yaa'u jira laala kun qo'addaa kun laala saayiboota kiyyaa fi anaa deemu jira. Akkasuma qo'a qabaadhaa. Kunis ibsaa Jamaal Jaamaa kunis Jamaal Maamma Jaamaa akkasuma hojii yaa'u jira. Egaa hordoftoota keenya. Birraa orroo baatii guutuu dhabamsanii miskiinticha bakka kana kaayanii Umarii fi Junayd gurbaa jedhanii amma daawwattoonni keenya hundi ni beekan. Namni birraa fi namni birraa fi iftoor qaba Umar Siraa jedhanii namicha kana akkamiin wallaaltaati Ibraahim jechaa jiran. Saniif dhugaa mana dhiyaannee jiran hordoftoota yoo kabajamtoota keenya ammaan tana mana seenuu kana rakkoon tulaan lufaan fakkaan kun bakka mana isaatii sheekotaati sheekota jazbaa sheekota maaliif miti Umarumaa fi Junayd jedhanii daawwattoonni warri nuti kun jiru. Warri isin akka godhaa jiru Umarumaa fi Junayd jechaa jiranii isaanuma sheekotaa wajjin Suudaan wajjin dalaganii warri kanatti birraa warra aaratti qabaa Umarii ni beektanii isin hundinuu sababni itti Umar fuudhee birraa dhabamsiise sababni itti iftuu fuudhee dhabamsiise aarana qabuu fi kabirra qabu jecha saniifota akkasii hordoftoota keenya faana tura. Aara nu qabanne asiin seena asiin seena rakkoo asiin seena kottaa kottaa asiin seena hin sodaatin isin. Hin sodaatin aanaa isin faana jira. Hordoftoota kun laala ammaa isin hojjennee jira dukkana laala. Laala kun rakkoon tana laala mana sheekaa keessa jirra. Asin nu faana tura hordoftoota kabajamtoota keenya. Kottaa qaawee. Ibsa. Jamal. Hin sodaatin gaa. Hin sodaatin kottaa. Kottaa hin sodaatin. Kottaa kottaa. Kottaa nu qofaadha isin. Hordoftoota kabajamtoota keenya nu qofaadha. Nu qofaadha hordoftoota. Nu qofaadha. Maal suuqaadha kana? Hoo suuqaattuuti kaa. Suuqaattuuti. Namni maal? Kun hordoftoota laala. Dhumni kun hordoftoota. Kun laaqee tana. Suuta suuta suuta. Hoo. Intal. Bana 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 bana. Suuta suuta suuta. Sheekni noo. Mana jira. Hordoftoota gaafa nu dhumna jirra abbuma fedhe sheekha abdiin irraan dalaynu mana jira jaanii. Aho shukutii fiddeeti. Fiddee? Wallaahi fiddee? Fiddee? Baasee shukutii harka baafadhu shukutii harka baafadhu kaati. Biraan jiraate hordoftoota keenya birraa ka'ee biraan jiru dhufnee jira kunoo. Wadhaa kunoo asii. Kottaa asii. Kottaa asii. Isinii bani. Dhaabbadhu kaameera telefoona kaameera achi kan kaameera achi kan sootini. Kottaa seena kottaa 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 sootinadha. Sootina seena seena seena. Suutuma seenaa. Seena seena sootina kottati kottaa kottaa baas. Bombee nu kottaa namichi warra badaadha kuni.